Akkam ture qaalii koo inni kun inni suni hundi ishee nu dadhabdee addaan nu baaste duuni. Anoo beeka garaa kee waadaa nyaattu son turre shira jaraaf sidhamne kofoo keenya gurgurre. Akkam ture hacee koo jireenyi insi biraa kunoo kaa gargar baane yoom immoo wal arginaa. Erga ati nurraa deemtee maal keenyatu tottole. Ajaaf balfaan miti dhiqannee ma tortorre. Maal dhiisnu maal dubbannee kam himnu kam dhokfannee cabni keenya dhokatee meeluu keenyaan okkolle. Ramanyni gubaan hafee bishaan lagaan gubanne jechaaf geerarsata kee erga darbee hubanne. Gursummaan niitii miti jirra bullee arguuf barii riqaa waanchoo gabrummaa maaloo Oromoo tokkummaa addaggeensa fuun beektu jettee addatti dhaabdee takkammoo jirra jechaa abdii nutti horte. Mammaakteetti geerarte sirbiteetti bookistee deemuuf yoo qajeeltummoo jaallan kee qaalii sanaan onnee keerraa dubbattee galatoomaattiin jette. Nu badhaaste galaa kee dilbiif dhangaa jechoota nu dhoksite fuula kee goota. Galatoomi qaalii koo gaanfurree abbaa gadaa silas maalan siif godha caba keef qofaan aada. Galatoomi qallaa koo qallaa mudhiin migiraa har'as qeerroo fi qarreen toorma keerra jira. Akkammoo ture laata jireenyi gara sanaa walitti deemtu laata caalchisaaf jaagamaane. Akkammoo ture laata qilleensi si biraa daadhiif galaaniif Yoosef Usmaayyoof eebboon koo kabbadaanis naguma. Atoo goota jaalattaaf kanaaf isaan filatte agarii taaddasaa waliin jirtaa nu gatte. Abisheen wal agartuu eebboof wakab waareen gabayyoof gara sun waaqoonis nagumaare. Daraaraan nagaa jedhi tigistii fi geexee hayileen nagaa jedhi badhoof asteer gannoonni walii qaasnuuf dubbisi balaayee fi badhaasaa ergaa fi dhaamsa keenya gurra isaaniif nu ga'e. Barattoonni Oromoo kichuun nurraa godaantan wareegamtoonni haqaa warri dhugaa barbaadan hundinuu wal agartuu wareegamtoonni haqaa mee nutoo nagaa dhabne isinoo qabdu nagaa mee nutoo nagaa dhabne isinoo qabdu nagaa. Anoo komiin baay'isumaafan du'a komadha anuu gaafuman du'u nagaa guutuun argadha. Barsiisaa qabsoo keenyaa abbaa qeerroo fi qarree faajjii fi raajjuu adawaa lallabaa bilisummaa amanuu dadhabne hinduu teemoo dhugumaa. Baatinis darbee dhufte kaawwata bajjiin guyyittiin gadheen suni maaloo kaagootan argine. Yaa guyyaa abaaramtuu wixata guyyaa sanaa nu darbitamoo laata hidhoof kalta barana. Haraama maal abbaa ishee lamaaf sadiin goyoomnu cabni keenyas dhokatee meeluu keenyaan hin okkollu. Achumattuu hacee kunuuf ta'i nagaa wal argaan keenya noolu wal arginammoo egaa. Nutillee siif gadoonnee iyyinee siif harkina atis deebitee dhuftee lammata wal argina. Hacee koo nagaa ta'ee hin yaadiin guddattuu kee guyyaan hunduu ni darbaa hin dhokattu gumaan kee. Hundeen kees nagaa isaati ni fiigani burraaqa ilmoo koo jedha malee ni nyaatani fandalaaqa. Milkiin keessi gaafatti wabiinis yaadatti giiftiin kees jajjabaattee ol kaatee dhaabbatteetti faantuun keessi yaadachaa ilmaan xuruurfatti garuu homaan ta'an nageenya guutuu qabdi. Hacee koo nagaa ta'ii maatiin kee nagaa isaati kan keessaas fudhateef waaqayyo nagaa laate. Wayyoo maalan ta'e jabaa koo maalan ta'e jajjabee haceen ilmi hundeessa maatisaaf wareegame. Harargeen siif gadoo daarsiinis siif mar'ata shawaanis yaadatee wallaggissi gaafata. Booranni ciiseen bulle gujiif beegii amboonee jirtuuttiin jettee osoo jalaan bubbuliin kichuutti nurraa jettee.
osoo burraaqxeen quufiin nu duraa si butanii osoo dharraa keen quufiin kichuutti si kutanii homaa miti qaalii koo jabaa namaa kan sabaaf wareegame baraan ni yaadatama. Garuummoo yaa jabaa koo erguma guyyaa sana yoom boroo cufnee beeknaa fuulduraaf duubaan bannee nuuf deebitaa kee eegna. Erguma guyyaa sana yoom rafnee bullee beeknaa gurra keenya qeensinee hagaaf murtoo kee eegna. Sintaa jabe yaa du'aa yaa abaaramtuu nana akkamiin goonni cabee gola ooltuun garmaama. Ati immoo dachee nana dachee gara bal'eetti yoomuu gootan balfitu hacaalus nyaatte ati. Safuudha du'a kanaaf maqaa maalii moggaasu waanan dubbadhuun qabu Waaqayyoo uumaan Rabbii tokkichi guma haa baasu. Duuni kuni maaluma maaliif gootan balfitu hacee koo egaa nagaa lammata nun argitu. Hacee koo egaa nagaa lammata nun argitu. Jabaa koo jabaa dhiiraa koodee gaafa barkumee maal dhiisee maal dubbadhu keessi koo na dhukkubee. Amaru gabaa horroo kan fardaan marmaaranii koodee gaafa adawaa jabaa xiiqiif waamanii. Gameessa koo yaa jabaa tokkicha qixxee dhibbaa xannaan rakkoo dhufee maaliif qeettisi jibbaa? Atoo yaabde yaa gurbaa farda siidaa dabalee kunuu sitti xiqqaata warqeen siif dhaabna malee. Siidaa yaadannoo dhugaa laphee keenyarraa qabda atin duunim hacee koo unumtu ofiif gadda. Lubbuun gootaa biliqa gola keessatti hin baatu hacee koos yaadannaa seenaa keessa rirmi nyaatu. Hacee koos yaadanna seenaa keessa rirmi nyaatu.